Yunini waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Luumee Adaamaa qonnaan bultoonni gatii dafqa isaanii oomisha isaanii irraa akka argataniif xiyyeeffannaan hojjechaa akka jirudha. Hojii gaggeessaa itti aanaa yuuniyenicha obbo Kaasaa Echeeruu kan ibsan. Midhaan kun aanaa afur waldaalee miseensa keenya ta'anirraa ani walitti qabamee asitti argamu. Kana gaa ammoo haala adda addaatiin gabaatti dhiyeessaa jirra. Kun midhaan dheedhii kallattiidhaan an dhiyeessuu jira. Kaan immoo prosesii goonee karaa warshaatiin immoo ani gabaatti dhiyaatu jira. Haaluma kanaan gaa midhaan xaafii waldaalee itti fayyadamtoota naannoo Finfinnee jiran, naannoo Adaamaa jiran, naannoo biraatti illee an dhufanii nurraa gatii madaalo'aan bitanii uummata isaaniitti fandhiyeessan jiru. Kana bira dabarreetillee nuyi carraa uumamuun uummata bira gahuudhaaf haalli itti hojjennu jira. Fakkeenyaaf yeroo ammaatitti uummata Finfinnee gabaa tasgabbeessuu keessatti sanbattan guyyootii lamaan keessatti gabaan bakkee adda addaatitti uumamee midhaanii fi fuduraa fi kuduraan dhiyaataa jira. Kana keessatti nuyi adda dureedhaan hirmaachaa jirra. Gabaa naannoo Finfinneetitti jiru tasgabbeessuu keessatti illee hojjechaa jirra. Akkasumas immoo baazaarii fi egzibishinii naannoo adda addaatitti qophaa'u irratti fakkeenyaaf ayyaana wajjin walitti dhufee federeeshinii dubartootaatiin ani qophaa'ee jira. Gaa'onnoon egzibishinii fi baazaariin Adaamaa irratti isa irratti illee oomisha keenya dhiyeessiniit yeroo ammaatitti gurguraa jira. Kana qofaa miti. Finfinnee keessatti iddoo gabaa bakka lamatti qabna. Jamoo fi naannoo Tulluu Diimtuu irratti. Horsiisee bultoota irraa beelladoota bitee gabbisuun walitti hidhamiinsi gabaa qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa gidduutti akka uume simaniiru. Horii ammaa agartan kana yuuniyenii horsiisee bulaa gadaa irraa Finneetti asitti ji'a sadii erga gabbifnee booda waldaaleetti fayyadamtoota naannoo keenyaatiif dhiyeessaa jirra. Keessattuu qaaleensi jireenyaa amma uummata keenya mudate. Foon kiiloo tokkoo haga 1,000 ol waan deemeef gabaa kana tasgabbeessuudhaaf immoo horii qalmaa kana sanga kanaan warra waldaaleetti fayyadamtootaatti dhiyeessanii gabaa tasgabbeessuun barbaachisaa waan ta'eef kanallee hojjechaa jirra. Nuyi ammarraa calqabee hanga ayyaana Faasigaatitti marsaa marsaatan ani yoonnoo jedhan jiru amma kun hangabbatanii ammaaf qalmaaf qophaa'anii mooraa ittaanu keessatti ganaa gabbachuudhaaf an qophaa'an jiru. An ji'a tokkos ji'a lamattis gahaan hin jiru. Kanaaf horii 380 kan qopheessine ta'uusaati.